An buddeen baadheen deemaa jira. Jaarsi guddaan yeroo hundumaa nutti dhufu wayii tokko jira. Irraanolee mana barumsaa Adventistii jedhamu wayii tokko jira. Damdooloo yaadatamte duwwaa torbarraa yeroo achi ol dhuftu irraanolee sanarra jaarsi ulee kaasaraa qabatee namni guddaa wayii tokko nutti dhufa yeroo hundumaa. Achii maaltu ta'a jaarsi kun waan hin taane jedhu dubbatee darbe. Waan sammuu koo sochoosu, waan miira keessa nagashu, waan akka natti dhaga'amu godhu wayii tokko dubbatee na bukkee darbeen. Si beekachuudha. Yeroo hundumaa na argaa yeroo buddeen baadhee gabaatti geessu inni saatiin itti biddeen geessu sanatti bakka ta'e wayitii gala. Komaniidha innis achuma yeroo hundumaa. Na dhaabee ulee isaa lafatti garuu rukutaa maal jedhaa maaloodhaati gurbaa nanaa yeroo hundumaa wanta kana baattee waan humna keetii olii baatteetu asirra deddeemtaa naan jedhe. Maaloodha wanti kun ati mana namaatti galtaa naan jedhee. Idda mataa keessaa waa ka'ii na dhaabbate. Yeroo suman aaree kutaa 6 gara wala keessaa gaafan baradhuudha wanti kun. Dhaqee gabaatiin ga'e maalan godhaanii biddeen kana ofirraa fuudheetan lafaan dhaheen. Lafatti? Namatu naaf qabee lafa narraa kaa'aa ture duraan. Gaaf sana garuu waan humna kootii miti baay'ee. Biddeen xaafii naannoo 70 waan akkasiin baadhaa yeroo sanatti. Baay'ee waan ulfaatudha. Gaafa narraa lafa keewwamu daqiiqaa 31 fi dirqama taa'ee boqonnaa fudhachuun qaba maaliif nan joonjaa waan ta'eef yeroo biddeenichi lafa narraa lafa kaawwamu an achi ol barrisuun kaasamii keessa. Wanti sun yoo xinnaa ta'e naannoo kiiloomeetira 3-4 waan akkasiin baadhee deeman. Xiqqoo see fagoodha. Ol barrisuun kaan gaafa inni narraa ga'u. Taa'eetan boqodhee tasgabbaa'eetan ka'ee bakka hin deemu deeman. Yeroo hundumaa immoo meekaappiin deema. Barsiisonni nu jaallatu. Iskaawutii waan jedhamu wayii tokko fa'aa jira ture mana barumsaa keenyaa. Sana qindeessinaa. Gumii keessa fa'aa hojjennaa. Oduu dabarsuu waan akkasii fa'aa jira. Waan sana qindeessinaa waan ta'eef barsiisonni mana barumsaati yeroo hundumaa isaatii booddee na eeguun achi deemuufan ariifadhee deddeebi'a yeroo baay'ee. Galee waan maatiin fayyadamanis hin fayyadamu jechuudha. Sen gaaf sana gaafan biddeen sana lafaan dhahee jedhu hundisaa biddeenichi bakka 4tti adda ciccite. Hundisaa guutummaansaa 70 isaa jechuudha. Achii mucaan maal gootii isheen achi teessee gurgurtu sunii hoteelatti hidhattee gatii madaalamaa wayii tokko laatteen gatii gadi buustee jechuudha. Hoteellichi komaniidha waan ta'eef irraa fuudhaniini isheen biddeen sana fayyaa isaa dabarsite waan ta'eef achi teessee hin gurgurre. Garuu maaltu ta'ee ani immoo yeroo hundumaa galgala deemeen isee barbaada. Gaafa aduun dhihu. Inni kun amala kooti. Jechuun hojii dhaabbataa naaf kennamuudha. Gabaatti geessu galgala immoo dhaqee bakka isheen gurgurtuu fuudhee galu jechuudha. Gaafa sana isheen hin gurgurre biddeenni waan caccabee fi kallattii maan hoteelatti laattee ofii isheetii gurguruu qabdu kallattii maan hoteelatti laatteetu bakka biraa deemteen. Hiriyaas yoo ta'u nama wayii bira deemteetti. Isheen halkan ga'ee gaafan barbaacha dhaqu bakka sana hin jirtu. Dhabeetan deebi'ee manatti gale. Bokkaan roobee jira. Baay'ee mun tokko dukkana. Nuti immoo naannoo safara keenya mandara keenya sana qeeraatu jira. Waraabessi beekamaadha bakka mandara keessa akka barbaadde deeman. Qeeraan jira waan ta'eef mandara keenya sana. Dhoqqeedhaa dukkanaa nan gale baatirii